Nuti ammaa jinni itti barbaadi, isni itti barbaadi, muka michii itti fuudhii fi ka maggaanyaa itti fuudhii kana gartee. Hin danda'u. Dawaa gaastirii fi zabaadii walitti dhahii fi kana dadhabeetiin jira. Maaliif jennaan amma booda jechuudha gosti isaa feetu fuutee xayyaara irra keessee ilammaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya baga jiraattanii. Akkam nagaa fayyaa jirtu. Ammaas gaa kun ammaas wooma ajaa'ibaa dhufee ati isinillee gaa jidduu galaa jidduu galii tolaa jidduu bahii isin ilmoo naa guddifattuu gaafii jettus numaan argaa. Gaafiin dhufuun kiyyaaf kan qabu beekta maaliif namni kan nama dhaga'u wayya hanga tokko gaa ayyee jee utaalee ammaan tanaas iddumaan gaa gurbaan abrii rabbi itti jabaannaan gaa bakkeen itti jidduu galu hin jiruuti. Kafiirtichaan ol fideetiin gaa dawaa kana gaa ka funyaaniin ta'u ta'us ka afaan itti bu'u ta'us haa itti buusuu jee gadu taalee jechuudha. Ogguun achitti amma gadu taalee amma hedduma tanaan ammaas qalawu jee manatti kute guyyaa meeqa manatti hin galle akkasittiin gaa amma kun har'a isii amma fiigaatu mana dhuftee jechuudha manatti naaf mucaa duraan isaa wajji deemu san isaas wajjuma anaa hanga dubbiin tun adda baatu jeetiin waliin ol galle. Amma kunoo mucaa fuudhee kutee mucaan kana kana kutee mucaan jettee gaamma fiigaa dhufte gaa amma mucaan akkam ta'e amma hoo haatee kute moo Hin agarree bargisa takka keessa keessa kaatee fannifatee taa'anii. Keessuma Viidiyoo keessaa takka keessa irratti hin moo? arge. Eh? Viidiyoo takka irratti hin argeen san booda kan agarre mucaas manaan wayin bitadhe jedhee gabbee bikaalatti. Duuba mucaa kana ammaan tana mucuma xiqqaa fuudhee kute. Xiqqaa. Kiisha kaatee kute moo kiishuma kiisha akkam keessa kaate? Kiisha shaantaa fannoo qabu tokko garte. Shaantaa fannoo qabu waa kan namni cufe kan itti gurguratu kana. Mucaa achuma keessa kaa ol fuudhee moo? Yaa waan an akkan itti irraa himu hin beeku. Maal mucaa wabca geessuuf deemu immoo maal adeemsa isin qaban deemuun ni ilmoo. Dubbiin rabbi akka feete qabdi amma duuba ilmoo xiqqishoo qajeelan amma eessa deeman inni? Eessi deemaan waa warra kana kana barra dubbii ajaa'ibaati. Uumaan dhagee takkaa rabbi irra dhageessu jira. Barra gurri gamaarree qaawwa jedhanii beektaa? Namni waa hedduu lakkoo buluu waa dhagaya. Naam. Ammaan tana kaa mucaa ishee keessa kaatee kutee guyyaa namni waan itti fakkaachuutti jirtu beekta dubbiin tun akkami moo? Jechuun gaa gurbaan egaa. Ati kami serkaa fuudhe mucaa? Na harkaan fuunee bara. Eh. Raffiseetiin manatti dhiisee wayin bitadhe jee gabbe. Duraa cufteen deemtu duuba eeguu deemtu. Mana jiraatitti nu isaa mana jiraatitti. Alaan itti qollabtee biraan deemtu. Hanga Eega. akkasitti yaadne kana. Namni kaa silaa guyyaa guyyaa waa namni kun gaafa yaan qabuun ilmoo bira dhiiftee deemuu qabdu isin amma. Jechuun gaa isin wayii waa keessatti fuudhee deemaan ijaannee wal gaa walumaa tataan jettee waan kingaa. Eega. Dukkaana waa gadheetee gabbaa bira. Laa dukkaana waa bitachuun rakkoon qabu garuu immoo namni kun mucaan gurbaan kun mataan inni dhukkubaa laaltee garti kana bira achi dabre immaas gurbaan kun fayyaan qabuu ni beeyti nuti gurbaan jaarsaan laala jeetiin kutee amma ilmoo xiqqishoo gubra dhiifta hayyee osoo karaa deemuu yookaan dhiitichaan lafa darbee jeesee hoo. Isumaa dhaba gaa. Haadhumaa dhaba. Haa inni maal dhaboo inni beekuu Isaan baanu waraan. Eega. Haadhaa dhabaan jee. Inni Kana gaa amma rakkoon amma eenyu qobannaree amma kam goona. Akka goonu gaa amma isuma Amma bakka inni tuutee quba qabdaa duuba. Maalin beeka duuba ta'u wal os beeka isinitti dhufaa deemeetiin barbaada. Way ajaa'iba rabbii haa dubbii rabbii qabeeti qabdi. Hay amma dubbii tana kamiin ilaalta waati. Dubbii tana bara akkaatti ilaaluun dhabee. Amma akkam godhu akkam godhu furmaanni sii kam eessa geessine eessa dhayne eessa isa fidna. Ilmoon tun Eenyu bishaan barbaanne isa taatee mana fidna. wabcoon geeffatu namichi kun hin Ayyee. jira. Ebibillee tarbeemee nu tarbii hoora. Tarbaan jidduu tanaatu dhageessise. Ayyee. Deebi'ee maal immoo fuudhee shaamxaa kan isa kaasee deemuun tun dubbii ajaa'ibaati takka jedha. Isa haasa'u bakka sana hin dhaqaa Ayyee. irraan beeku lama nama jee. Ayyee. Isi dhaqaa tokko ilmoo mana dhiisee isaa beeksise yoo biqaalaa waa saddeettee qottee miree. Ayyee. Amma kanarraa nama fayyaa taatee irratti waliif kan jiru hin gaafannu. Ayyee. Telefoonaa quban qabu. Ayyee. Akkaan irraa gad dubbaa itti barbaada biitti biyya namaa biyya guddoodha. Yeroo wayii fi gaarii xiqqaa gamanaa kanatti jibaa. Du'aa qaba harma jedhamu. Yaa du'aa akkuma mati nama tana gaa. Du'aa fi qeefaa maayinaa biraa darbu tana. Yoo achi Egaa baay'ee maraataa bakki barbaadan gaa. bakkuma addunyaa darbanii. Bakkuma as darban barbaadanii. Amma gaa ilmoo fuudhee cukkuteeni. Ajjeesuun oolu hin beekne. Ajjeemnaan bara. Ilma waa maraataan jaartii fi ilmaan hin wallaalu jedhanii wayiin ajjeesaa. Hin ajjeesu ilmoo fi waan ta'e miidhu bara. Jaaluma isitti fakkaatee fannifatee deemaa malee haadha amanuu dhabeetti garuu. Waan tana ilmoo tana immoo akkatti isatti yookaan ayyaa namni hogguu gaa karaa deemu gaa jechi rabbi dara tibaattimii fi kana kanaa jira si jaalaa jira fuudhee yoo itti kan ilmoo tana. Awwa dubbar dubbiin dubbii biraati jechuun utuma kan nama waa. Egaa timaatimii jira maalirra jira namni waan ofirraa facaasa hayyee amma bakka waan ittiin qote beekadhu ilmoon amma waan eegan hin qabdu. Kuttee. Kutte dhalotan boora dhahaa deema gaa. Dhuni darbaa haa Wanni darbaa Wallaahi. Tarii yookaan nama hatee deema jee harka qaba. Aboo dubbiin. Isuma mashaqaan biraatti buuti. Mashaqaan buutee. Amma eessa akkam godhu jedhee. Bakka itti Furmaanni maali akkamii anna dhibe gaa amma bakka kanatti maaliif jennaan nama ilmoo shantaa ilmoo xiqqoo shantaa keessa kaatee kute. Bakka itti barbaadu hin beeknu. Atumaa gabbaatti fuudhee kutaniinis. Akka deemuun agarre. Isaaf isin isaaf ilmoonis walumaan hin jiran jechuudha. Duraanuu gosi gabbaa tokko jiru agarte. Amma bar sila nama akkanaa sila amma baala harka amma si dongora qaba. Amma nama akkanaa kana inni maraata daanii jettanii jedhee kijiba malee maraatuun qabu. Hagan an gabboo eegee ilmoo fuudhee bakka tana geessee isaaf ilmoolee wajjin agarre. Osoo nan jiru ilmoo isaatii fuudhee deemuu inuma danda'aree an dhoowwuu hin danda'u. Ati waa dhorkuu hin dandeessu dhugaadha. An amma beekadhu kabirticha bira goreetiin achi kabirticha dhabnaan waan fedhee ta'a malee gaatan waa himuun dhiisu kabirticha dhabee achi firraa manatti ol galanii torbaan meeqa mana ni torbaan lamaa min deemaa mana jira. Akkasi amma gurbaa kanas wajjuma jirra. Amma gaa ati hogguu tanaan dhufte gaa amma gaa ta kabirtichaa hafte isa barbaadu jechuu deemnee amma. Bara kabirticha haftee jirtu kabirticha finna eenyu finna mana gogaa finna. Mana gogaa finna? Gurbaan kakuu ta'e. Gurbaan qabu amma isa barbaadna isa inni haa Isa gartee takkaa namarratti dawwallee jechuudha. Namarratti dawwalanii akkam jedhii beekan boo nama. Duuba beekan goona yoo miilaan barbaadnu yeree yaane. Miilaan barbaadnu yaane. Egaa takka dooma gartee ilmoo nama jechuudha. Inni beekan naannoo kanaan fagaatoo ta'e. Haadha ilmoo haadharraa fuudhee kutee miree. As karaa kanarra gad deemtee ilaaltee. Eessatti hin bakka itti deemee ilaaluun beeku. Ilaan qaba uumamaa darba sanii deemtee ilaalteeti. Alaga achitti hin deemu. Duuba ilaan qachi deemtee ilaaltu yoo inni akhi waa jallee gaa namaan qabaarraa fuudhaa jettaani. Hin dhayne Amma gaa sa'a sana amma isa barbaanna moo yaanni carraaqanna moo yaanni hayyee ilmoo qaccee sana barbaanna eenyu barbaanna bara amma nama meeqa Isa barbaanna. barbaannaafi ilmoo barbaannaafi walitti finnaan bara dalagaa rabbi nu baasee bara kuma godhuun. Halaas gaazexaa amma ifiif dalagaa ifii baafte ana ammoo inni si godhu jiru gaa kanarratti. Duraan ilmoo ta'e fudhattee deemuudha. Oguu biraa gabbaatu ilmoon xiqqoome yoo dukkaana deemte ilmoo ta'e fudhattee deemu. Duuba shakkiin qabaa hin shakkine naga Hin sana duraati. shakkineen duuba gaa hin shakkineen akkana akkamitti dalaytan amma ana ammoo waan nama hin dararre hundi nan dararin waan meeqaan wal dararuun Hin beekadhu. barbaachisu jee. Waan kaatee fudhachuu dandeessu takka yaa rabbii kiyya naa kanniin Kadhaa miti. kadhaa miti ta'uma rabbii waan rabbiin hin dararre rabbi hin dararan Naam. waan nama hin darareenis nama hin dararan beeyta Ah. waan godhachuu dandeessu takka rabbiinis hin darartu Naam. waan ammoo godhachuu hin dandeenye ta dhugaadhaan innis dhorkate san Kadhaa dhugaadha kadhattee ni darartaan miti. innis nama toora malee sumaaf kan namaan san Abshir. ammoo waan ifi ilaaltee agartu waan ifi godhachuu dandeessu waan ifi karraa kaa'achuu dandeessu yaa rabbii kiyya waan sanii akkasuma irraa ta'e jettee isa cinquun rakkoo. Aboo mashaqqaan duuba qaba. Inni sosso'ii siin jaa yeroo san bara. Jechuun qalbii qaba. Sababsadhuu siin jaa. Naam. Yeroo sana sababsadhuu nu bara kukkee sana sababsadhuu nu dhuftu. Akka akkasii jechuun ammaan tanaan gurbaa kana deemi dhuma barbaadi deema sheekticha barbaadi amma mukarratti hafeetiin jira. Eeguu ammaan tana bakka kanatti. Hojiin guyyaa wallaalee jira. Hojiin guyyaa ol iseetiin jira. Hojiin guyyaa Kana ol maal iseetiin jira. hordofu jira. Egaa akkamiin ta'a amma ilmoon barbaadamoo isaan barbaadan. Saboo su qaba anaa. Ammaan tana osoo deemu ilmoo san ajjeesee hoo isa tolaan ajjeesee jammaas. Dubbii biraa kanarraa hawaaji. Dubbii biraa. Dhiigee isaa sirra barbaada. Seenarra barbaada. Saniifuu Tokko waan nurra barbaada. ammoo bakki itti gabba'u hin jiru. Aboo. Akkam jettati? Bara annan jechuun akkamiin jaboo Waan kana akkamiin laaltaa egaa wanni kun beekadhu na qofaa miti. Waliin jira. Ati si laalchisa. Naam. Egaa haasoo kana keessatti Raasaan jira wayii xarafallee jira raasaa walakkaa baaruu bakka kanatti akkam akka waa goonu. Bakka sanatti isa gartee karaa gartee gaara gartee xiqqaa bakka Gosatti yaamnu hoo gurbaa. gosa immoo Egaa nuti wanni jijji qabuun hin jirru. Gosaa yaamne yoo gosa kan hin hoo. gaara duuba muuzuroonis kana callisee jiraatu. Barka amma dubbiin amma bar silaa amma duruu akkasi gosaan ga'uu qabna amma eega bakka ijoollee fuudhee gabbee tana waan marra rabbi nu sattaree jiru ilmoo tana dhee kana jeesin taate fuunee gosa kan hin. Ati hanguma muduraatu maali bustaan jiru sun isaa hunda beektu ani hin beekne qabnee finnee tapannee gurbaan kana kun hokote qabadaadha. Eega bara amma namni dhee taa'ee sama dura nu laalu jira malee booda bar. Gosti Taa'ee nu bara- Ammaan tana callistelleen booda. Humna mucaa. Akka nu ilaalu jiru kana booda namni nu ilaala isaanis. Booda nu ilaalan. Boodumtoo jira maaliif nu jaamne jaamne. Maaliif nu jaamne? Gosti isaa jechuudha. Kanaafuu osoo Nutti rakkinni. himtanii jiran. Rakkinni sun Wallabdeen ni uumamte yeroo san. Wallaahi rakkoo guddoon waan ta'eef jecha. Gosti isaa itti amne gosti isaa yoo isaa akkas garee kan gosti itti amna. Gosti isaa itti amne akkas gosti isaa. Feetu haa hidhattu, feetu haa wallaannattu. Akka jidduu baafannee jiru nuti. Akka jidduu Wanna akkana talganii guyyaa hojiin keenya dhorkee dalagaa dhorkee yeroo kan isaa eela fi'uu jirru maal minda nu isaa guutuun jiru beeka. Oromummaa wali qabna. Eega. Gara kan egaa obboleettee qabannee malee utinarra gurbaa jechuudha. Eega. Kanarraa eegi gosa isaa kan hirbeete gosa isaatti himneeti. Gosti isaa haa hidhattu. Hangam. Haa hidhattu fadhanaa fannifatan fadhanaa biyya Isaan galchan. isaantu beeka. Kan isaaniif beeka. Isaanii wal dhiigaa beeka maas. Eegaa nuti inni loon nu galchu jiru kaa. Maal shee Waan hin cinqine maal cinqine mataa maal nu godha kana. Shee Ahmadii fi Shee Maamman Aboo- barbaannaan Ahmadii fi Shee Maamman barbaannaan nu hin dararin gosa akkasii beeknaan. Akkam goonni beektaa amma? Nuti amma jinni itti barbaadi, isni itti barbaadi, mukamichi itti fuudhii fi kamaggaanyaa itti fuudhii kana gartee Hin danda'u. dawaa gaastirii fi zabaadii walitti dhahii fi kana dadhabeetiin jira. Maaliif jennaan amma booda jechuudha gosti isaa feetu fuutee xayyaara irra keessee ilammaa biyyaa yoo san bira dabree hoo fadhan fuudhanii habiirticha baannis fadhan achi fidan. Itti dhiisaaree. Mee ilmoo tan akkamitti agarraa yaada malee amma isin nama ilmoon tiyyan harka deebite san booda waan ammaa lallaayitan tan hunda walaayitan. Bara amma ilmoo bara amma eessara eessatti haalaa lutuu ilmoo bara kana bara kanumarraa bara amma akkasatti rabbi ilmoo. Bar taargaa isaa kanan qabna namni yeroo yoo taargaa qaba taargaa wal barbaada. Makiinaan beeku yoo makiin nama dhoyte wanni namni qabuun taargaa. Taargaa isa yoo hin qabaate akka itti qabdu hin jiru. Hin jiru. Amma inni isaa telefoona hin qabu silaa telefoona qabaate itti dawwalaa wayis jirte inni ni finna. Telefoona sun kan mana dhiisee darbuu danda'a. Inni immoo xiqqoo fuudhee kutanii warra nama Nama kana kun shaana taa'ee saatee kutee guusin amma itti egaa. Amma kun gaa waan ajaa'ibaati egaa. Dubbii durin Abdii takkaan dubbii hin egaa. Durin jireenya beera irraan tana. Waan ajaa'ibaati. Maali gaawwa Amma bakka kanatti kana wanni godhuu dandeenyu hin jiru nuti. Nama bakka kanatti barbaadnus hin jiru. Nama isa dawwallee himneeti gurbaaf ilmoota isinii waliin barbaadaa jennaani taa'eeti san qasuu. Hanga gartee gurbaa barbaannu isin haa teessu. Irraa taa'e nama isaanii dawwallee moo gurbaaf ilmoota isin barbaadadha. Hanga nu. Kanuma kana biraa haasoo biraan qabnu. Ilaa. Akkam jettu? Nurraa barbaadee.